Rabbiin bakka ati jirtu beeku, qamadii ati galtu beeku, kan yaada ati irra jirtu beeku, kan hiyyaa teessoon beeku, kan waan ati jaallattu beeku, kan waan ati rakkoo gartee haala ati irra jirtu kan nam-tokkoon beenee beeku sun, haala ati irra jirtu isa qofaaf beekaa. Waa fayyaa dukubsatee rakatee beelladootti waa hundaa'u isa qofa arga. Rabbiin haala irra jirtu sun harku. Ammoo namaati jaallattu malee namaati jibbitu sirraa qabee, gaddaafiiraa sirraa qabee, miskiinummaa jalaa eessi baasee, fayyaas guutuus khannee, siif kannee balbala ta'u bara bisi vane ha bekom sabab balbala bekom sati sirab bisi vane khariski khamalaka ti sirab bisi vane khafiyati sirab bisi vane qabulti ti sirab bisi vane rab bisi ha gamachisu bakati jirtu ti qobsu mabere da rab bisi ha qobsisu biyati jirtu san kaysa ti rab bisi ha qobsisu kana mikayonte wan kayote Biyya demuu deemu kanfetu yoo biyyi sun kheyirisii qabaatti rabbi na gaheen si geesse san keessa si haa qubsiisu. Yoo kheyirisiin qabaanne rabbi siin geessin. Rabbiin subhaan hawwataa alaa. Rabbiin yaadaa muraada geessif guute si haa gammachiisu. Yaanama rakkatti rakkoo jalaa rabbi si haa baasu. Yaanama dalaga dhabti rabbiin dalagaa kheyirisii qobdu rabbi siif haa kennu. Riiskii maallaqa? Horteetee geu, qabarakaa qabuun rabbi siifaa qalla. Yaanama rukkubsattu hammamuu rabbi siifaa fayyisu! Rabbiin hammamuu rabbi siifaa fayyisu! Yaanama barnootaa jirtu. Rabbiin barnoota sun siila afisee, nama hubatu si godhe, nama dafee baratu si godhe, namatti dalagu naaf isin subhaana wa ta'aala yaanama bultii kabdan bultii ta'etti san bultii bareedduu jalala qabdu. Ta wal beekuu fi walii beekuun keesa jirtu? Ta wal dageun keesa jirtu? Ta wal mari'achuun keesa jirtu? Ta wal galatoonfachuun keessa jirtu? Ta wal amanuun keessa jirtu? Ta tangaartii xayiriirratti wal gargaaruun keessa jirtu? Jaalala dhugaadhaa isaaniif kanneen isaan haa gammachiisu warri wal fuutan warri immoo bultii hin qabne rabbi isaanii irraa haguutu. booda. na makoturi ta yi sanin ta yi rabbi sinin ra'akau na mai sini wajji demundanda yin rabbi sinin ra'akau si imanaka bu na ma'imanan kam na rabbi sittin fidin si jalala nama kuna majalalan bai na rabbi sittin fidin haan sigar ta malin siyin jaga ha a ati fe biya ka rabbi ni malle madira ta taise jiharti a ti malle.

Nama hoggaa wal hedduufta nama galatoonfachuun baay'ee nama nama habajuun baay'ee nama jaalala wol baasee hannuun baay'ee nama xiqqoo irratti waa xiqqoo irratti galatan baay'ee nama xayyiraa namaa gargar nama hamtuu irraa nama dhoorkiine rabbi isinittiin fidiin nama magaala ta'ee nama saggaggaaluu maal nama xijibaa deemu nama nama arraba dheeratu nama harka jabaatu bakiila jireenya kee keessatti rabbiisan ittiin fidina. Yaalma dhiiraa abultii deemtu dubartii mataa jabaattu anaaniyya ta'eef qofa jaalattu tasi wal qixxaachuu feetu. Rabbis ittiin fidin sirraa rabbi haa qabu. Daadha manaa gaarii rabbis ni faakan. Abbaa manaa gaarii rabbis ni faakan. Isin warri ganaa wal bultii ijaarrachuu deemtan Tqutte san taca isinii fi caaltu rabbi isinii faa qabdu. Bultii garteetti ta dabarte waan dabaree hundeesine irraa haufachiiftu rabbi isinii faa qabdu. Nama quxurrii teessaniin beeyneessa rabbi isinii irraa haa qabu. Bultii haadha manaa toggoo wajji bultii ijaarratti. Laylii si boodaan salaattu kanatii salaachiiftu. Hoggaatti quraanota gugurte sitti himatu rabbi si yaadatu. Rabbiin isinaa gammachiisu addunyaa Akka irratti illee rabbi isaanii gammachiisu ilmaan isa rabbi isaanii haa qaceerchu! Ilmaan ka qabda rabbi isaanii haa qaceerchu! Akka ilmaan hin ilmaan gaarii rabbi isaanii haa hannu, rabbii yaada muradu rabbi isaanii haa guutu, nama hunda rabbi nuu haa milkeessu! Hawaasa wal jaalatu, hawaasa wal dhaga'u, hawaasa wal jalateef rabbi nuu haa godhu! Hamtuu warra hamtuu nuyyaadhu illee rabbi nurraa haa qabu! Warra nuumii dhu, warra illee rabbi nurraa haa qabu! Warra xayirii